Namtichaatu ni salaachisaa beeytee quraanni dhibee raayyaatu himaa beeka. Hoggaa garaanu dhibe namni kun hime ittuma himan itti deebi'uu hin dandeenye numa himan deebi'uu hin dandeenye. Tokko gaa xarafarraa ijibbaata aayaata san irratti deebisuuf tattaaffii godhe. Dhiisi himameefii jiraa ni didanii dhiisaa jee jee tokko. Tokko kan biroo as jiraa bar. Himameefii jiraa ni didan ni didanii. Yaaboo biyya carcaritti sheekha fuusisan jedhan. Qaalluu jedhaniin gaafa san qaalluu. Qaalluu fuusisanii bar. Qaalluun kun hoggaa fuusisan gaa namni waa gadi hin taa'u ilmoon dhalateefii bar. Manguddoon ganama maal jette jedhan yaa dhiiroo waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeelle edaa wama nuti dalagnu dalagaayii jette. Maraataan mana mana sharaa taaziyaa dhufee nama hedduu kana keessa akka hin banne je'ee haada fitti hidhe. Qajeloo dhageeffadhu si fayyada. Mana sharaa dhufe bakka taaziyaa maraataan namni baay'ee taa'u jira. Nama kana keessan bada je'ee uf shakkee milikkata ufi godhe haada fi hidhe. Namni tokko nama tonkolanyaa wayii jiraami hogga inni waan kana hidhu arge irraa hiikee hogga inni rafe irraa hiikee ufitti hidhee asuma bira ciise. Maraataan hirriiba quufee hogga lafaa ka'e uf dhabe. Hedduu namni odoo deemuu uf dhabee beeka. Hedduu namni uf dhabe dargaggeessi hedduu uf dhabee beeka. Uf dhabe maraataan. Yogga laalu milikkanni irra hin jiru. Namticha isa moggaa hogga laalu namtichi kunoo milikkata haada hidhatee ciisu jira. Kuni ana kun eenyu jee maraataan. Namticha gaafa Hayila Sillaasee mucaa tokko du'aayii godhe jaarsi qama'ee lulluuqatee quufee mucaan ni khaaddame. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Waa hunda jee jaarsi aboo algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu. Namni bar wadaan jee mirqaanee wata akka sodaatu. Algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu. Hogga jaarsi jee tokko immoo warra gommaa hafuura irraa baasu santu as taa'u jira. Mucaan kun qalbii hin qabu eegi tanallee aamin ja'a jee. Gara gara ee miskiina wallahi. Da'awaan godha jeen magaalaa takka dhaqe gaaf tokko. Mu'azzin masgiida da'awaa godhuu masgiida kanatti hin dandeessuu naan jee mu'azzin akkanuma na laalee xiqqoo nama achi jiru kan inni guyyuu ijaan beekurraa an adda waan ta'eef namtichi kun abadan waa himuu deemuu loolu jee masgiida kanatti waa himuun dhoorkaadha asitti waan hin himnaan jee. Akkanaan jee bar mu'azzin mu'azzin dullacha jaarsa ni dhoorkanii jee ee dhoorkan naan jee. Aya marhabaa jee tuma dhiisee jaarsa. Bulee ganda san oolee imaa komitee masgiidaa namni sun du'e amma rabbi rahmata isaa haa godhu komitee masgiidaa eegee hunoo dura ta'an komitee kana naan jaan namticha isaan qabee dubbise dhaga'i jee masgiida yoggaan dhufu mu'azzin masgiidaa waa himuu masgiida kanatti dhoorgaadha naan jee ani immoo waa himurrallee maraanne Maraataa mi nama fayyaa qabu nama waa himurratti maraatee mi ammoo masgiida abalu wa'azii dhoorganii jiran je'ee gad deebi'ee badalan himu waan kun dhoorgaan tun hangam takka jabduu gaafachuufin si barbaadee je'en ammallee akkan himu naa hayyamuu odoo hin ta'in dhugumaan dhoorgitanii jechuu si gaafachuu si dhufeen je'en. Yaa sheekha ramadaana keessa darasaan takka nu cinqitee masgiiduma keenyattuu waan himinaa jenneen jedhe. Jaarsi kun sanuma qabatee akkana jedha malee akkamitti masgiidatti waa himuu dhoorginaa naan jedhe. Masi galee fatabayyanuu jira bar baabaa kee akkamitti dhoorginaa jedhe marhaba sa'a jaha wudu'adheetiin zuurii masgida ol seene. San dura hoggan an seenu wanni taa'u jira. Itti aanaa imaamaatu taa'u jira. Kalees hogga jaarsi mamnuu naan juu san dhagee jira inni. Assalaamu alaikum jee waalaikum salaam. Imaama jee. Lakki anillee waa imaamallee mii jee. Dhagayi jeen. Anilleen ganda keenyatti imaama, ani immoo imaama du'a akka keetii kanaa miti jeen. Rifate namtichi sun. Akkamii akkana naan jette sheeka jee. Ati imaama du'a jee. Wanni ummanni kun uf dura si kaayeef ummanni kun horii maallaqa sirra qaba, biyya sirra beeka, biyya meeqa deemee beeka, aqliillee gariin namaa sirra jabaadha. Wanni mihraaba kanatti uf dura si godhaniif waa'ee diin beeytaa nu hoogganta jedhanii as si kaayan. Hogga kalee jaarsi masgiida kanatti waa himuun dhoorka juu san. Usteetuma mataa lafa keessee hogga teessu imaama du'a akkasitti si argine. Wallaahi gaa jaarsi xiqqoo onnee godhate nalleen hin lolle rabbi na baase anillee na itti hujuuma godha hujuuma akka jarri jiru san Nu anumaa isa haasawee xiqqoo taa'ee jaarsi sun fiigaa dhufe. Wudu'atee kan bishaan areeda irra faca'u. Hogga dhufu anuma arge. Hin himtu hin himtu manaan jedhu. Akkuman himuu deemuuf se'a bar inni dila jibbaata godhu kana himumaa akkan akka qabsaa'u itti fakkaata. Hin himtu hin himtu. Yoo boksii barbaadde malee ol hin ka'inaa jedhe. Jaarsa kana isa kanarra anaatu hawaasa san qaba. Hawaasa sun magaalaa tiyya hawaasa kun. Yoo dhaan amma lafaa ol ka'e jaarsa san gurra qabanii masgidaa baasan. Anree akkasiis hin barbaadu. Akka namni waliin bu daawaa godhe jettee nama waliin buusuun daawaadha. Ganda tokko dhuftee masgida nama wal lolchiiftee hogga deemte ati. Daawa gootee jedhamta moo Akkam goote jedhan. Boksii yoo barbaadde malee ol hin kennaan jee. Amma xiqqoo na aarse boksii. Adeero ani boksiin tun na bira laaftu jee. Akraarii jennee amma ol deemnee si qabsiifne jee. Gaafa gadaa jarri nama qabu sanii beeku. Amma akraarii jennee si qabsiifnaa jee. Tunillee waa boksirra jabduu miti jee. Akraarii jettee na qabsiiftu tunillee boksirra jabduu miti jee. Namtichi alloleen sun imaamni dhiisi ni hima ni hima jeeni bara. Imaamni kiyya amma jabaate jedhe. Haye ni himaa jee ni hima ee. Inni warra sanii mii jee. Warra sanii mi kun nama nagaatii jee. Ati warra kam firraa eeyda adeeroo? Kami warri ati firraa eeyda? Haye akki gootu himi waan nama wal lolchiisu hin himinii naan jee. Yaa adeeroo waan nama wal lolchiisu hin qaraane. Kitaaba nama amata dhibbaa diiddama wal lole walitti araarseen qara'e. Ama dhibbaa diiddam hijaan jidduu jirtu, dhiiyni jidduu jiru, ka san walitti araarse kitaaba sanin qara'e malee kitaaba nama wal lolchiisu hin qaraane. Waan hin qara'in namni kami himaan jee. Haya marhaba. Zuurii ani gaa hogga namni salaatu hime hoggaa hime booda wallahi sirri himte gaarii himte naan jee innumtu bareedaa miin jee ee bareedaa.